Shama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa ni jira galata rabbii isinillee baga jiraatanii bakkuma jirtanitti nagayye isin faana jiraatu jecha qimamochi mana madaamii hojii ramadaanii ummatu gaheera aizosh jabaadha isinin jechuu barbaada asumaanii viidiyoo sutoon taane suuraa sa'idoon amma gadhiise irratti caakaa keessa ciise baadiyaa Gondar keessatti kakufee ciisu natti fakkaata jechoonni Sumayyaan kaleessa jette dhugaadha maal jette isheen kaleessa as hin deemini jettee dubbattee turte maaliifi rakkoo achi keessa waan jiruuf waan isheen itti dubbatte otoo rakkoon achi keessa hin jiru ta'e isheen iyyuu akkasiin jirtu jechuudha. Rakkoo achi keessa jiru yookaas immoo baadiyaa sana keessa rakkoo jiruuf waan beektuuf jechuudha kan isheen as hin deemin jette inni garuu dideetuma didee ergachi gahee kunoo baadiyaa isaa keessatti akkanatti ciisuu jira. Dhugaa dubbachuuf baay'ee takka ulfaata baay'ee takka garaana nyaate dhugaa rabbii maaliifi ijoollee isaa barbaacha inta jedhee baqa inta jedhee ijoollee isaa argachuuf achi deemee akkanatti kufuun isaa baay'ee takka garaa nama nyaata dhugaa dubbachuuf namoonni isatti dhiyaatan yookaas immoo namoonni isa faana deemtanitti yoo jiraatanii namoonni isa faana deeman hin jiran natti fakkaata kan akka yaasuu biraaf namoota baay'eetu jira dhugaa dubbachuuf akka inni deebi'u gootanii baay'ee takka gaariidha namichi kun dhugaa rabbi isinitti masoo lubbuun isaa waan takka hin ta'in jechuun amma bakka inni ciisaa jiru kan agartanii jirtanii fallinni achi ciisaa jiruu fi yookaan garatti deemu abee ta'a yookaan immoo injiraa miiree bakka biyya ormaa kana keessatti kanaayyuu biyya namoonni baay'een keessan Gondar maaliree jette akka koomentii jalatti barreessitan miti Gondar maaliree miti Gondar Oromiyaa keessattuu jarrifte waan isheen siin gochaa jirtu utuma beektanii biyyisuun maaliree biyyisuun nama miti kanaayyuu fagoo miti Finfinnee keessa jettanii fagoodha fagoo ta'uu baatu Finfinnee sana keessa ta'ullee haala nageenyatti rakkisaanii dhugaa dubbachuu fi ayyuun maraachuun ishee miilanaa jechuudha. Ayyuun suuraa kana ammatoo argite intattiin sammuu ishee nagaan argatu dhugaa rabbi isinitti hima. Inumaayyuu Sumayyaan jettee jirti viidiyoo ishee kaleessa keessatti asin deemiini keessaafuu baadiyyaattiin dhufiini otoo isheen jettu jecha ishee didee gara baadiyaa sanatti achi deemuu jira jechuudha. Yeroo inni gara baadiyaa sanatti deemu immoo ilaalaa kan waan ta'e isa mudachuuf jiru dhugaa dubbachuuf baay'ee takka ulfaata. Maaliifi nuti gaafa jabaa tokko of harkaa qabnu yookaas immoo nama beekaa tokko gaafa of harkaa qabnu itti qoosaa itti qalladaa as ga'e achi ga'e viidiyoon sun dhugaa miti piraankiidha maalii sana dhutuma jennu jabaa keenya of harkaa dhabuuf jira. Dhugaa rabbi isinitti hima nuti gaafa namni tokko nu keessaa hir'ate nutti hir'ata. Dhugaa rabbi nutti hir'ata baay'ee takka nutti ani keessaafuu jechuudha. Dhugaa rabbi gaafa Oromoo keessa namni tokko waa takka ta'u injiraame amma namoonni tokko illee obboleessa kiyya miti obboleetti kiyya akka nama maatii kiyya keessa waa ta'etti ilaalan. Dhugaa rabbi isinitti himaa siires akka nama maatii kiyya keessa waa ta'etti ilaalachu Oromoo kana keessa gaafa namni tokko waa tokko ta'u. Kana jechuun amma namichi kun amma tochi keessatti waa takka ta'e nu hir'isa. Nutti qorra bakki isaa idoo dhugaa rabbi bakki isaa nutti qorra. Bakki kamiyyuu yoo ta'e gaafa namni kee abbaa fi maan taane qomoon kee tokko yookaas immoo dhiigni kee tokko lafeen kee tokko yeroo si biraa miidhamu sitti hir'ata bakki sun sitti qorra bakki sun osoo amma meeqate miiliyoona meeqa soo taateyyuu bakki sun sitti qorruunsaa hin ooluu jechuudha. Dhima sitti qorra dhugaa rabbi mee amma mucayyoo Yemenitti boqotte sana rabbii warra jannataa ishee godhu eenyu maqaan ishee obboleettiin Kifaayyaan suni amma namoonni baay'een dagatanii jiran garuu yeroo isheen addunyaarra jirtu jecha hin taane ishee tuqaa turan viidiyoo waa isheen abbaa manaa ishee faana yeroo isheen dubbattu jecha hin taane faa ishee tuqu garuu har'a ergi isheen boqottee ammallee dagatamte jirti malee bakki isheen hir'ata. An dhugaa rabbi isinitti hima viidiyoo ijoollee Yemenii yeroo ilaalu baay'ee takka ishee keessa yeroo dhabu natti qorraa jechuudha bakki ishee. Dhugaa rabbi isinitti hima bakki ishee natti qorra. Kunillee akkanumaa bara. Amma Sa'idoo kana deemuu qaba jennee deeme. Gaafa deemummoo bakka inni ciisaa jiru ilaala. Dhugaa rabbi isinitti battaan bileelii gubbaa isinii kaasuudhaasa namoonni agarra hin jirtan jedhee yaadu hordoftoonni kiyyallee hordoftoonni isaallee tokkuma agartanitti jedhee yaada suuraa inni amma gadhiise. Dhugaa rabbi isinitti hima namni akkanaa kuni achi ciisuun isaaf hin malu ture. Jechuun akkam garaa walitti jabaattuu jedhaan hiriyoonni Itoophiyaa keessaa kun akkamitti qophaa isaa gadhiiftu osoo amma kana taatanii jirtanii namoota baay'ee jira bara kana akka Jadid fa'aa Muktaarillee achuma jira Ooshee Maanillee achuma jira Yaasuu Birraallee achuma jirta namoota baay'ee jira bara namoota baay'ee akkamitti qophaa isaa gadhiiftu maal lubbuun keessan lama isin yoo faana deemtan dhugaa rabbi yoo faana deemtanii lubbuun keessan lama aan keessan inni du'ee egaa isin yoo jiraattan akkam
yoo faayideemta wal jajjabeessuu dandeessu afaan soomanaatiin dhugaa rabbiin jabina isaa haa kennu soomana kanaan haqee achitti akkanatti caakka keessa ciisuunsa baay'ee takka baqa dhugaa rabbiin imimmaan na qabate baqa suuraa Saidoo arge imimmaan na qabate dhugaa rabbiin itti dhuguma rabbiin keessa kiyya argu maaliif lafti soomana kanaayyuu sahura feetu nyaateera ta'a ilma dhiiraati dhiirri kun beeka akka dubartoota nyaata kana badaalleen barbaaddatu beek yoo argate nyaata yoo dhabe dhiiseetu marafa kun immoo karaa deemaa jira osoo lama sadii taataniitu ta'e nyaatuma tokko illee yoo namni tokko kun amma ofiyyuu nama barbaacha deema ijoollee ofii barbaaddachuu deema waan ta'eef ofiyyuu sammuunsa waan hiphateeruuf nyaatuma illee barbaaddatu jechuudha garuu osoo namni faana jiraate nyaatuma kanallee bittanii laattanii fi wal jajjabeessitu bishaan iyyuu maan ta'an wal jajjabeessu amma bakka inni kufee ciisu sana eenyu aqeessa kaasaree qaba eenyu aqeessa fuudhame isini ijoolleen keenya nuti hundi keenya gaafa kufni gaafa waa tokko taane wal jajjabeessina gaafa bakka lubbuun fa keessaa baate ay torbee tokko lama bakka mee amma qananii lala qananii dagatamte amma torbee lama iyyuu finne dagatamte akkanuma barkunillee dhugaa rabbi ani maa deemaa miti rakkinni kiyya deemuu didee deeme garuu immoo maa bira haftu namni tokko lama maa faana deemin rakkoon keessan oo maali yoo faana deemtan unkaan indeewum isheen eenyu maqaan ishee Sumayyaani yaada gaarii ibsitte kaleessa dhugaa rabbiinitti deebi'i asin ufiin gara baadiyaa kanaatti yeroo isheen jettu namoonni baay'een keenya maal jenna koomentii ishee jalatti ati san barbaaddu ati maaliin ta'e isheen ikko ati yoo jiraatte abbummaa kee agarsiifta ati yoo jiraatte eessattiyyuu abbaa ijoollee kee jedhamtee waamamta garuu immoo yoo biyya kana dhufte biyyi kun biyya rakkoodha rakkootu jira waan jetteef isheen lubbuun isaaf sodaatteetu jechuudha waan beektuufi magala sana keessa beeka ati ko argaaf magala keessa deemtu makiinaatiin deemta baajaajii jira bakka tokko ga'uuf immoo xiyyaaraan deemta kanaaf ati haali nageenya dhabuu Gondar sana keessa jiru hin beektu jechuudha akkuma Sumayyaan jettee dhugaa rabbi garuu gaafa baadiyaa isaa keessa akkanatti deemtu akkanatti kunoo caaka keetti kufee hafaa jechuudha mee amma eenyu isaa kaasu achi mee rabbumaa jedha warri suuraa isaa agartan kuni keessaafuu warri hiriyoonni isaa Itoophiyaa keessanii achi isa ergitanii mee amma akkamitti ilaaltu mee suuraa isaa iji keessan ilaalaa danda'e akkamitti bira haftu maa yoo faana deemtan dhugaa rabbi maali yoo faana deemtani bakka inni deeme yoo faana deemtan rakko hiriyaa jechuun yoomiifi jechuun amma nama tokko beek ati du'uu barbaadda du'uun barbaada ani maali ta'uu barbaada jettani hiriyaa ta'uun keessan yoomiifire hiriyaa jechuun beeki gaafa rakkoo yoo ati duute si faana du'u yoo ati jiraatte si faana jiraachuu jechuudha bare hiriyaa jechuun dhugaa rabbi afaanumaan akkanumaan Saidoo jettanii faayidaa maal qabaafire kan gaafa rakkina isaa faana hin taane kan ijoollee isaa faana deemtanii hin barbaanne kan jaartii isaa faana deemtanii buutanii kaatanii hin barbaanne mee yoomiifidha hiriyyummaan keessan yoomiifi dhugaa rabbi amma namoonni tokko yoo tokko dee faana du'a maare yoo tokko akkas ta'e faana du'a hiriyaa ergite maani nama afaan soomanaan jiru nama ijoollee isaa barbaaddachuu jiru maa yoo faana deemtanii barbaaddan rakkoo maalii qabu isin lubbuun keessa warqi kan isaa maali kanaaf rabbiin furmaata isaa faa kennu ani waan takka waan jechuun qabu dhugaa rabbi suuraa isaa argee baay'ee takka rifadhee bakka inni ciisaa jirullee bakka akkan nama sodaachisa dhugaa rabbi maaliif jireenya ta'aa jee manaa bahee yookaas immoo deemee ijoollee isaa barbaaddachuu rabbiin isa haa milkeessu jechuu barbaada.